jalqaba IDM fe'uudhaa fi IDM download godhatanii qabaachuu qabdanii aanaa flash irraa qabaa this PC kadhu kana double click gootanii erga double click gootanii iddoo faayilii keessan qabdan sanii aan download godhee flash irraa waan qabu USB drive kadhu kan click godhaa. Erga click godhee achi booda as keessaa IDM 6638 kan jedhu kana kiliik godha. Erga kiliik godhee setaappii ishee kana fe'a. Isa kana right click run as administration. Administrator kan jedhu kana fe'a. Yes hin jedhaani. Haafii xumuree jennaan dhufa. Haala kanaan ni keessatti jenna. Iddoo kanatti tiikii goona I accept kan jedhu kana tiikii erga goone next jennaani. Ammas next hunda isaa nextiidhaan xumuraa jechaadha. Finish. Erga finish jedheeni booda akkanatti IDM cinaa dhufa. Kana kiloozin jedhaani. IDM keessan baatii takka tajaajila jechuu booda siriyaal maal jedhee isin gaafachuu danda'a. Akka siriyaalii isin gaafanniif immoo kiraakarii itti fe'attan. Jalqaba akka kiraakarii fe'uudhaaf antiviirasii disabil godhuu qabna. Asii antiviirasii ismaadaaf kan dhufan kan biraas yoo qabaatan disabil gootanii iddoo kanarraan balleessa. As dhufee windoo difeendar kan jedhus windoo sekuriitii kan dhufan seeneeti. As dhufee iddoo kana vaayirees inda tiriit pirootekshiin kan dhufan kiliik godha. Erga kiliik godhee iddoo kana dhufee manage seeding kan dhufan kiliik godha. Erga kiliik godhee tana off godhachaa yesiin jedhaan. Tanas offiin godha. Akkasuma minimize godhadha. Erga minimize godhadhee booda bakka kana dhufa. As keessaa qaba waan ta'eef kiraakarii. Isa kana kiliikiin godha. As keessaa 64 jedha. Isa kana amma zip ta'ee jiru kana keessaa fedha. Kana keessaa vaayirasii yoo fudhatee fi kana keessaa extract godhaa jedha. Kana meeshaa fakkeenyaaf delete godheeti achi keessaa baasu. Kana delete haruudhu. Isaan kanneen keessaa vaayirasii ni fudhatu. Paasawaardiin 123 yoo gaafate. Amma kompiitara kiyya iddoo kana dhuftanii ilaaluu dandeenya. Kompiitara keessa biitii meeqa ta'e this piece kan dhuftaniiti. Proportii kan dhufan dhuftani. Proportii erga dhuftanii system type kan dhufanatti 64BT operating system kan dhufan ta'uu isaa ilaalta. Sarattuu jedha kompiitara gariin iddoo kana. 64BT erga ta'e hanga 64BT fi'a. As dhufee 64 kana extract file kan dhufan tu'a. Inni kaa'achaa. Akka kanatti hiikeen jira 64BT kana ni bana. Erga bana ishee tana immoo tana akka vaayirasii isin jalaan fudhanne tana vaayirasii windoo sekuriitii fudhata. Ishee tana erga fe'uudhaaf akka isin jalaan fudhanneef as dhuftaniiti IDM kana right click jettanii open file location kadhu kanatti hidhani. Open file location kadhu hidhani kan akka irraa siifadha. Erga siifadhee booda ishee kana qabee copies keessa godha. Finis keessa kaa'achaa akka kanatti dhufa. Erga dhufee continue. Continue erga jedhee booda akka kana as keessa seena. As keessatti jechuun keessatti run as administration jedheeti ni fe'a. Akka kanaan jechaadha. Erga fe'ee kana next ni fe'a. Akka kanatti ni fe'a. Kana gaaf xumuree IDM keenya serial number kampaanii ni maalii isiniin jedhu isiniin gaafatu jechaadha. Finish jedhaan kan dhufan close gootanii. Finish erga jedhee booda kanas ni cufa. Erga cufee booda biroozarii kee irratti akkamitti ol barsiisa kan jedhu suna faana bu'aa ilaala. Google Chrome kan jedhu kan banaa right click open. Akkanatti naa dhufa. Erga naa dhufe immoo IDM yoo barbaade akkan isiin dhufa. Yoo akkan isiin dhufu baate immoo iddoo sana dhuftaniiti sarara dhiirri jedhu bakka biraatti bakka kan dhuftaniiti extension kan dhuftaniiti IDM integrated module kan argitan detail remove hintu hidhanii isaan lamaanuu as dhuftanii kana on gootan. Erga on gootanii akkanatti isiin dhufa asirraa cuftanii IDM keessan irratti galee jira. Amma download gooniin ilaaluu dandeenya. Amma
Cioè che avevano ora di ricordare che l'imbana a come te cadavolo dando a me facchina vuoto l'imbana vuoto lì barbada si la si incavante a si li youtube avevano youtube er che vane voda a me mi guanto in da volo volo barbade a come te cadavolo vuoto ul malanna a me una sola di mancana avevano a io a canate in ufa in ufa i di mi smoke a canate in ufa download this video che ho fatto già e che ne gota e che ne gota in mo e come se le non bullo bullo oramia muri oramia muri e mi fi fuori se tu fanno gero cambio mi fi fuori download a me e mi che vi sono download gota in creation che sta in compra e le gine da se vuoi creare in media quando da per te in media fare in giari e mi fi fuori tanto e mi fuori che siamo fare di tanto e dopo la cantata mo e che di rane vai fare vai va Aku malah kau sihir tadi pun kuali sihir tadi video jelas jelas. Jauh kuali pun tidak laku sihir tadi lebih kuali pun tidak jelas jelas. Jauh sini sih, amma kan ini kita kan ini jauh lebih berlebih. Tahu dari data lah. Komputer kita ini internet speed ini kau ketika kan itu sudah mesti orang internet komputer speed ini kau kuali tu lah nak. Jadi nak anak makin lah. Laku sihir yang terakhir orang tu dah jangan bunuh diri. Orang mau mudik MP4 file kuali sih tidak pasnya sedihkan si HD kau kan? Jelas gua. Kerja kiri boleh boda, nak apa? Ata kan nak tu, itu sila download video hari tu lah. Itu berbadan sila cuci, save after kan bukan ini, bakal kan sila ini. Wan kita ada download lah, kan ini kita, kita ada download orang sila tak apa kan? Sila itu berbadan, itu berbadan. Sila share guru berbadan, apa sila? Sila share kiri boleh hari, save dah. Sambola, start download tu kan, kiri boleh. Estar download itu kan logo re, ni apa? Amma sebab internet ini berakar ta, ni perkin tak betul ni, download ni ura, ni umur ayo umur open je, ni mana kita ni, ni cara. Amma sebab internet ini tak betul ni, itu kan kalau connection ni berakar tak betul ni, itu connection dia ni, itu umur itu kan apa? Kerja umur itu ni ura, umur ni jalan kan orang ni, kerja umur open je, ni download kata kan ada ni, download kata ni. Open je injera ni tu pun om. Asal kena sesi ni jangan ada dah ulur kalau dia injera. Karena si pun om maka dah ulur tu eh dia jalan akan ada ulur buat curang di sini dia jalan. One or tani gudah galak om share like comment isi ada mungkin udah di sini subscribe kuras injera. Orang bula setapi sama kara Tak ini sini kini naik cara yang lebih baik. Orang sini jadi dia, bayar nota, negatif sejarah tak.